Ajaib agak temu. Allah mana cina benu, benu nai, benu makan.
ajaa'iba immoo. Oromiyaa macaafaa qatu fayyadu. Hoo. Carraa akka dalaaf Oromiyaa keessaa jiraani. Wayii bakka biraa Ajaa'iba immoo. Waygu funaanuu taatu asumarra dhuftee waa funaanti dallee kiyyar deddeemte maali kuturaan naa funaanti. Oduu taatu funaantee ganda keessaa deddeemte. Beenu bakka dalgaa kan jirraa beenu. Intallee ganda kana galtee bare. Dante eeggadda asi galtee bare. Haayi ajaa'iba qabda immoo. Way ajaa'iba immoo. Qaallicha afuuftuun kunis waan saniif qaallitti darawwaa afuufa. Irrumaan akka wallaal immoo. Goomana godhan sanuun eegaaf waan takka na godhuu hin dandeenye. Ada Muhammad. Ada Muhammad. Oh muummee keenya. Hai binasa dasar kana marate ma darabat mate. Lakkina gauma qaallittuma eeggadda ganda kana galte sanii arra akkuma taatu dhabdee aangoo ofirra barbaadu jirtii bara. Aha tola kesini sani. Ta'onnaa keenya galtee eeggadda asi galte sana osoo hin beeku waan Maal sinjatti duwe si. arra anuma gaqqabu barbaaddi. Aha duranu baratunni khala dhufetti khamana baafata jaani. Tana sirruma gatte muummee keenya. Sirruma gatte. Duwa maal sinjatti ay. Eeggadda kani mana si gore wanni sinjattu barsuma amachaalti guyyaa kana afaan lafa buutawati. Hai hai. Ibira arki amma khofasi mari jirti. Deemira ke biyya kin sinje. Shukkuumatti birraa arkaame. Wanti si birraa arku baadhaan namaa miti. Deeme nagate an deeme. Haa muummee keenya seenuutti. Hin qaanfatu ilmi gurbaa dubaraa fi dubartii gidduu deemuun qaayii beekna kan Oromoo saboo kanaan qabnu kun qaanyaawaan. Duuba qaayyaa gantii utti aalii ollaa gantii gaana qaafate ani anumaa hunda qabnani Abdullatti tana duraa bakkumaan dhaquu qabuuti. Mee haa namni hundinuu dubbii tana keessa baratu. Ka'eetiin ka lallabadhaa jee. Ka'eetiin lallabadhaa jee dadhabee barraa'e. Hai qaadatti nadii suuti deeme. Gurrilleen isuma na Bakkuma isin jibsitun dhagee eeganaa'u isuma Isaan san. fedhamaan godhu. Singalteettee naannoo Oromiyaa bal'oo keessaa jirani. Haadha hatir. Ifkama deeme. Ifkamaluu hiddee jettaami. Obbolii maalii sii jiran? Bismillaahi ati nama Afaan kee dhaabdee numa deddeemtee ogii hamachaaltu maali ati? Maali si fakkaata? guddaatee. Polisa, hadi gati jabut. Hai, mal. Ada Muhammad. Oi, apa tu? Hai, ada gatu apa tu? Sahaja matu sahaja juga. Siapa kadi? Apa kadiran? Mee ammoo walii agallo wal dhageenyaami namuutu mee akka aadaa fi heera Oromootitti namuutu bakkuma dhaabbannu tanatti jilba cabsannee gatteenyeeti akkasi mariidhaan araaraan fixannee haanaati namuu mee bakkuma gatteessa bakkuma dhaabbattan firra gattaa hai bar yeroo amma jiru tun yeroo misoomaati lolli hafee jira maaliif mootummaa keenya fakkeenya godhachuu qabna mootummaa nageenya mootummaa jaalalaa mootummaa ce'umsaa kana fakkeenya godhachuu qabna yeroo hai sabaa fi sablammootaan amantiidhaan osoo adda waliin qoodin jaalalaan tokkummaan biyya keessa jiru keessatti akkami waan hin taateen daa'ima wallaleef jettee nama isinittuu deemu jettanii akkami wallaltan amma waa hedduu sinaa so'e dubbiin akkanaa sun dhiirarraan toltu saniifuu fakkeenya ta'uu qabda misooma irratti cimtee ammaan tana laal dubbii illee dummeessinuuti kaayitii ilaalatis biskooteenya hanga garee shamarranii kana fudhadhuuti isinis waan gootan godha nutis niitoorkiidhaan tokkummaadhaan jaaramneeti haanii karaa misoomaa babbaana. Akkasii fudhadhuuti. Ambo miti nyuuni bareetti bareetti akka duraan ambo gurbaansa maaliif na dhibee barkasaa godhu miti nyuma sanii fi ana gidduutti maaliif gufuu ta'an na dhibee Tulluu rabbaatee eessannee amtaadhaa si biraan jira mana keessaan jira. ani sammumaan achaan bahe kaayu maal qabaame silaa shurooni nyaadhaa zaytaan hin feene
Fiitiin jaala deemtee otoo hin teene. Arra sirba baafte fakkaatti sittuu naflee. Wal jaalachuun dur jirti si jala deeme. Wal jibbuunis ni jirti si jala deeme. Deemtuus aboo ani waan kana antee sana waan furannu animmoo deemu kana waan feeneeti. Takka immoo dhagai wayiin sirnaan badha. Jecha amma jette kana amma kana waddina kana dura naan jiri goota sun yoo naan jette wayyoo. An bargaafumaan si jaaladhu sanuu naaf hin galini malee sila addaan jaalala si qofaan xumuru baasta silaa gurgureeru naan jirtu. Akkas taanaan isa annumaa hundubbannu akkas taanaan abooda. Ganama hoottu Nagayatti. misooma hoottu moo hara misooma ayyaan harka wal qabanneenna kofoo haayyattee kofoo miilarra gadheereeffattee haatee baatee kutte anamma maal naan jettare. Ibtuu ta'anii si jaaladhe atis na jaalatu waan maal qabatu. Jaalalaanumaan xumurii ettere. Yoo haalaan siin fenna bara. Bakka inni jaalala naan xumurii ette abbaa mamma kiyya walumaan misooma hojjenna kaayaane. Kee namuu hundatti hajamaa gaarreen kee miidhagaan nam tolche fakkaatu baay'ee ajaa'iba bocaan yoo dhaabbatu laggeen kee gurguddoon kan albuudhaan yaa'u bifaan faayamanii holqaan kee kan taa'u bohaarsituu addunyaa lallistuu jireenyaa biyya sirna gadaa kan taate fakkeenya Oromiyaa dhufee eenyutu rakkatee yaada malee bulaa quufee diriirfatee dammaaf dhadhaa kan kee yeroo dhandhamatee nama hiree qabu kan sirra dhalate kan bishaan dheebotee aannan namaa laatu jaalalaan simatee kan hunda hammatu qabna saba bal'aa kan waliif rifatu aadaa fi safuusaa kan sirnaan eeggatu kan wal lole araarsuun aadaa keenya duruu. Kan wal lole araarsuun aadaa keenya duruu rakkataaf rifatee kan dhabe gargaaru dogongoraa ofii karaarra deebisee kan ofitti hammatu jaalala obaasee dur isa kana soonni aadaa keenya kan itti beekamnu mallattoo eenyummaa amma maaf laaffatee eenyutu laaffise soona aadaa keenya kan dubatti hambise dhugumaan ni jira of gaafadhaa garuu isiniifan dhiise. Waliif yaaduun hafee waliif qoduun kufee akkanaan bareennu maqumaan nutti hafee adaab safuudhuudhaa ittiin wal guddifne kan firaa faalagaa wajjitti jiraanne osoo qabnu sirna ambi itti hinaafu nutitti wal ta'uu dhabuun keenya safuu oromummaan faaya jaalala mataansaa alagaallee fuudhee ofitti madhaqsaa tasuma waloomuuf hin beeku hanqatee maalayyaan moromoo kan wajjin dhalate qubni madaawiidhaaf murameen darbamu wallaanamee fayya sirritti ilaalamu walta'iinsa dhabuun nuuf maqaa miiffafa maaf waladheessinaa numatti walitti hafa nutu aadaa keenya kaleessa dagatee soona eenyummaadhaa keenyaan lafa gate ilaaf ilaameedhaan kottaa of wallaannaa ilmaan haadha tokko maaliif of wallaallaa sirna uumaa waaqaa jalatti jigfamu kan addunyaan hundi akka fakkiitti uumu abbaa falaatika oromoon durattuu kan wal dhaba isaatiif furmaatatti laatu gaaddisa jalatti seera tumee muree araara buufata rakkoo sirnaan furee obbolummaa dhugaa kan jaalala labsu oromoon madda hundee waliin aansu sabbata jaalalaa kan waliif guduunfu hammataa dhugaatti oromoon hundaafu amma yeroon keenya kan itti dammaqnu aadaa boonsaa qabna kan itti beekamnu biyya boontuu qabna kan boonsitu hunda aadaa ofii jabeessuun soona dursan fida